Mee oolu mee oo ishi ishi mee haaya haaya halas halas haaya mee wayi ani haa godhu. Ilmoo tiyya dhiiga kiyya hin yaadin ishee kana mee xuuxxoon luyne kana maaliif akkana goota? Kun garaa si waade yaa mee akka homaan ta'a wallaahi. Ayii kunoo kanaa taatu waa takka keessa hin jiru. Shuuf haliimni waa takka keessa hin jiru. Waa takka. Ummaan tee dawwaltee. Ummaan tee dawwaltee. Haadhoo. Waalaikum salaam. Ummaan tee dawwalte. Shi. Nagaame naaf. Nagaa wallaahi. Hin dubbiftaa? Hin dubbiftaa? Eh? Bira dhuftee duba qaata amma kunoo dhiyoo tana biraa deemtee haga ji'a takkaa bira dhufte hin dubbiftu? Eh? Maal godhu? Ay, dalagaa deemtee maa guyyuma torbaami? Ayyee mee. Ayii dhiiroo yaa rabbii keenya mee akka uummataan ilmoo taatu abbaa isaan qabdu aanan hin qabdu isiin dalagaa deemtee kunoo miciyyoo taatu na ilaalisti amma dheengaddaa isii namarraa waa fuudhee waa biteef egaa mee akkamuma abbaa kiyyaa taate amma kunoo jaartiin hin Salaam alaikum. Nagaa hin jettanii ree. Maa nagaa jennaa maa wanni mana araba irraa isin olii gadi isin oofu maal? Lola Arabbitti akkana bilbilte fuuxaata. Maal akkam ta'uu dawwal? Baay'inaan jedhanii tiri maa amma immoo olii osoo ani mana hin jiraatin akkamitti deemta jettanii Ilmoo yaa fi amma miciyyoon xayyib duba amma mee waan haga daleetti sii kannanii Kasanii dhiisi akkamii akkamii. waa haga daleetti sii kannanii siin jeeban. Naan kenninii siin jedhu ol lollee dhufne arabaan. Rabbi jedhi ilmoo tana itti himtu akka nuti jirru. Maaliif siin Arabatti itti himtu akka nu jirru. Daa'ima itti qabaa. Daa'ima kun amma ishi alimni hin jiru kun ola duwwaa. Aga biraa deemte guyyaa ja'a guyyaa torbaan aga kana bite kun dhumee jira. Kun ji'a taree binne. Waa takka kun ola haliiba kana namarraa fuudhee bitee wanta kana asiira kana halkanii guyyaa isa kana itti kennaatiin jira. Kunoo isa kana faa namni natti kennee Namarraa kana waa ilmoo fuutuu gabbaatee namarraa waa kadhate. Fuudhaa jira kunoo kana isaa fitaree birrii tam natti kennitee deemteet. Kanaan Amma daa'ima qaata achi deemtee amma har'aan tana dhufte. Maal godhare? Ofii kiyyaafuu waa nyaachaa hin jiru. Giddiin mana arabaatee of hidhee taa'a. Ofii kiyyaa waa nyaachaa hin jiru. Maal nyaanna amma dhuftee ishii? Mee maal nyaanna? Haa nyaachuu baanu nu daa'imnummaa waa haa nyaannu. Anoo xayyib anoo gaafa guyyaa meeqa waa nyaachaa hin jiru. Ofii of agabsee daa'imatti kennaa jiru. Mee bishaan qorraan jira alaa bishaan maali waliin argine mana. Bishaanii miti nu waa takka waan nyaannu lubbuu mateennaa waan itti kan dhabnee jirraa siin jechaa jira. Amma waa kennitee. Amma ta'e illee taatu chitti obsitee yoo teesse maal? Narraa gabbayyoo jedhan akkamii obsa mana abbaa kiyyaa jira seetaa. Maa kennitee fi amma waa. Kuni baal dirqama baal dirqama Kanan itti kennaa jira kun ola kun ola kanan itti kennaa jira. Akkana itti naa kennita. Kun ola kanan itti kennaa jira. Akkanattiin kanatti asin naqee kennaafii jira. Kana namarraa fuudhee kun warra ollarraa fuudheetiin bitee. Maa haala san kanan bitiniif asiirarra kana wayyaa. Birrii kuni rakkoo isaa reyaala meeqa kun? Kuni reyaala meeqa? Bitanii ofii isaanii bitanii. Namni yoo waa namarraa fuudhe waan jabaarraa fuudhe waan lubbuu daa'imaatiin qaban fuudha. Nama meeqarraa fuune yoo kanarraa amma eessaa amma ati Yoo dalagaa gaarii argadhe gaarii dalagadhe Ma amma deemtee kun guyyaa torba si dhoowwatanii dhufanii maal siin jaalladhu? Ummata gaarii mitire. Araba gaarii mitire gaarii yoo argadhe deema kana. Ilmoo lafa yalla ilmoo lafa kaayiiti. Faayidaa maali? Amma dallaala irratti dawwaladhu deemoo barbaada. Ilmoo gannaa dhiisan. Ilmoo lafa kaayiiti dallaala irratti dawwaladhu. Allahu akbar. Daa'imattii duras anatu Ma haqa ta'an deemee dalagan jenne haga ilmoo as kenni deemte. Dhiira amma yeroo tana hojiirraa immoo dhiyoota irraa na baasanii Dhalaallee dhiirrillee tokkoma amma sa'aatii kana akka duraaniitti. mootummatti dawwallaan aan jaayyoo ta'e. Tokkoma. Kennan anallee akkasuma jedhanii ganna baasanii bara. Akkami birrii siin kan inni arabatti mana Akkamiin mana akkamitti dalee shuuf ijoollee isaanii ilaala kan guyyaa akkana na qaban amma kun isaati. Saa meeqa kenniteef haliiba daa'ima? Akkam? Mee bishaanuma naa kennite xiqqishuma si Deema achi keessa barbaadadhu. Abshir. Wannuma nyaatu Aga dhabee deemnee naataan ta'u biratti amma. nyaatu. Wannuma nyaatu guyyaa meeqa mana irraa baatetti laa. Akkas gorfaa tokko keessa isaatiin. Amma mee anuma laa nyaadhu mee. Du'uuf deema. Kalaas nama nyaata numa nyaanna. Bishaan jira. Yalla bishaan bani bishaan nuu fidi deema. Anaa kunoo haga amma afaan kiyya laal. Waa Nama takka wanni sumuun irra geessu. beeku akkasitti kalaas wanna jiru hunda isaa rakkoo kee itti madhu itti himanneeti irratti naa of kennu. Kalaas wanna kun akkasii jiru. Maal namni kun? Maa dalagarraa dhufte jettammoo sanuu dalagarraa maa dhufte nama ajaa'ibdaa bar. Asii mee Mucattii harkaan hin tuqin. Mee as kan xiyyaa dhuguuf. Huqqattee waan taatu dhabde nama fakkaata. Nu laal amma. Affaataa hoo xayyi. Hin qabdu. Si himaa jira bar. Si himaa jira. Kiisii wayii miikaa wayii itti godhee irraa fuudhaanii jira irraa dhiqaa jira amma ammatti irraa dhiqa. Kunoo uffata kiyya irratti amma amma fincaanaa jirti. Gadhiisii. Daa'ima as kan jiru ofitti qaba. Daa'ima gattaa waan ofitti qabdu miti. Maal ta'e jettara? Kalas amma nuti dhageeffadhu akka feene nullee akka feene ta'a atillee akka feene ta'e. Timira nuu bani deem tamara nuu bani. Geessi nuu bani. Taanaan dirqamaan mana arabaa taa'e dirqamaan mana abbaa kiyyaa seeta. Mee hoo ati dalaga irra hin jirre ani dalaga irra hin jirre akka gaafa duraa mataa keenya seete akka gaafa duraa naafati seete hoo beeloo ne beeloo Abboon arraan natti malee mana abbaa kiyyaa jira seeta bar mana arabaati bar bayyoo jedhan bayyoodha bar. Abshir. Si'ee mana jiru wayyaa bar. Baana osnaaya naafeeti. Keessaa baana abshir. Mee as kenni daa'ima akka goote laali mee waa isii fakkaatti laali. Maal akkamitti lubbuu kiyyaatiin taafire coraa kiyya ciciree kan naafi hanga Gabbayee waa fuudhee namarraa waan gaarii akkasitti kennaa. Kee kana cal'isuma wayyi. Uff. Uffata irraa jijjiirte amma uffanni kun guyyaa meeqarra oole yoo ta'e. Saa walalaa. Manni sana fakkaatu. Wanti hundi qullaa akkasi jira kunillee duwwaa isaa. Amma daa'imattiin waa takka waan nyaatte hin qabdu asiirraa achi. Maal godhaaf re'a? Amma damara. Of nyaachisa. Uffata yoom irraa jijjiirte? Uffata haleessa irraa. Laa dubbachuu man dandeettu duraan bara kana obsiteetu cal'istee hin teettu maal taate? Mee natti kenni maal taate daa'imni? Si ajjeese inni maal akka? Asiiraan jiraatti daa'imni biyya kanatti. Fira hin qabdu nama hin qabdu. Gabbayyitiin araba duraan beekturallee yoo namni waa fuudhu. Suuraa kaasee itti ergeetiin arabattiin duraan bira dalage yoo garaan alaafte jee kunoo kana bitanii natti fidan. Mee maaltu? Gaafa irraa amma fixxe guyyaa meeqatti fixxe ilmoon tun ilmoo guyyaa Ati meeqatti. sin du'inii fi bara hojii dabaraatti illee. Maal godhare anillee hojii dhuga. Maal godhe hin du'aanoo. Seetu tama ajaa'ibaati. Kunoo abbaa lameen qaratu hafe tokko kiyya tokko kasiiti jeetiin dhufe ishaatu amma itti dabaltee jirta kunoo kunillee qullaadha. Mee maal keenya siif haa taanuu dhufte maal nutti dabalan. Nu otoo akka anuu akka ilmoo tana dhufte mataan amma ati maal godhuu itti dabalan. Ani itti dabalamuu fedheetii miti bar fedhee dalagarraan baane bar maal ta'e naan jette isaa maa ta'e namarraa onnaan jennu. Maa dhufteedha? Ee maa dhufte deema ati ammallee akka barbaadde ta'e ilmoo as gala. Kalas dhageeffadhu amma mallattoo akkasii baase. Ta dalaganne biyyaa qabnaami biyyaa asii deebitee wanna jirtutti fayyadamne yoo galuun danda'ame biyyatti gala. Amma jirtu galuun kaargoon hin jirtu meeshaa tan akkamitti Haa erganna jiraachuu baattu. ilmoo akkamitti erganna maal taana. Haa jiraachuu baatu ta dalaganne haasnu deebitu. Lubbuu namaa harkaa qabnaa barteenna rakkoon qabu bar. Anamma akka jiru na laalila akka jiru na laali. Akka Yaada fedhe tokko na godhu. ati teetii yaadda bar daa'imaa yaadi tee dhiisi. Ani maaliif yaadare gaafa kophaa waliin jiraannu akka aji'an jiru mee nagarre. Daa'imni amma haqnee beelaatu boochisaa jira. Si harseemi suuqqisee. As kan inni akka Bakka feete ta'e. idiliin amma waan siin jedhe irraa walii gallee. Daa'ima as kenni akka feete barbaadde ta'e feete hoo feete. Allah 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 Allah. Si ajjeesuuf deemaami. Beelaatu boochisaa bar Hin beekaa bar. Akkam na godhaa itti mooziillee. Amma kalaas laa nama beektu irratti bilbili 200 wayii irraa nu soqi taanii akka jenne goona. Namarra bilbili kalaas. Daa'imumaaf teenna rakkoo hin qabnu teenna rakkannu beeku. Dhageettee? As namarratti dawwalee hin qabamuu hin qabu waan inni jiru hin gaafa. Anillee dalagaa yoo argadhe ammarraa jalqabee soqadha. Kinoo amma erga karaa sanii dhufe osoma dalagaa gaafadhu as ga'e. Hunduu ofirraa nu yaasaa jiranii malee dalagaan hin jirtu. Dallaalli illee xiqqoo obsii malee dalagaan hin jirtu jedhu hin jiru. Akkam ta'e jettaana? Akkamuma taana mee amma mee rakkoo kana keessa. Foonarraa qabadhu daa'ima nama. Hin barbaada nama barbaadaa jira. Hoo qabi daa'ima qaba qabi mee. Ani maaltu cinqii jira faaya. Khalas maa fedha mushkila. Duraa hin deemechaa jirta. Akka barbaadde ta'e duraa an dhagee jira waan itti ta'uu deemtu. Wal mataa inni hojii mataa na hiraa Siifi daa'ima siifi daa'imaa fi si darbitee deemuu heddii jechuudha. Khalas usna usna Jechuu dhagee. Jechuu dhageesse kaa. usna Meelaa daa olitti gadi macaqinni suuta qaba kana maatiif. usna. Ma qabaa miti beelaa tokko na beelaa tokko. Yalla gaafa las deemee yoomiyyaa reef gaafadhe Waan ati deemtuuf hin beekan. Yoomii amal gaafata usna usna usna. Yoomiyyaa deemaa jira jedhe. Amma isin jedhu mee deemi ala kanallee gabbaatu deemi abbuma barbaadderraa waa'uma wayii fuudhi nutti kottu aanan wayii halas. Ayee Akka barbaadu. halas. Anna kana maa baadhee deemaa jira. Jiruu tana qaba usna us. Us hin booyini us jiruu tana qaba ishi. Usna us. Us mee akka uuma abbaa kiyyaa godhaanii amma mee akkam godhame haadhaa taatu tana jireenya taatu kana mee usna us usna us. Usna usna mee usna us usna mee usna mee naa us kaa us mee naa us oh oh hodhume hodhume kun asiirri kun garaa si bilcheesse hodhume mee hodhu hodhume oh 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 ish ish mee haya haya khalas khalas haya mee usna us way ani haa abadu usna. Wayi ilmootii jedhe laa boo'icha si takkasii gandaa gaddaa afaan. Kuna us mee akka an akkam abbaa kiyyaa godhare. Amma tana laa warra jiru gaafannaan balbala cufannaan hin banu siin jedhaa jira. Namni gadi ba'ee bar namatti dubbata. Balbala cuftee mana ol taate. Maa gabbaatee ittiin dubbanne isaanitti? Haa? Bar cufatanii taa'uun faayidaa hin qabdu walii gayyoo socho'anii wanna hunda arganna. Kalaas kana caala cinqii hin danda'u.